والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رياض الصالحين، بابا 226. 200 fi baaba 226ffaa, guyyaa 25ffaa, jiini lammaffaa, barri 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa, magaalaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu dhiyaadhaa. Warri Rabbi isinii laaffisee naam, warri re'ee horattan, Sakiinaan warra re'ee keessa jirti, warri gaalaatii miti, naam. باب هذا باب فضل الصوم. Sadarkaa soomanni qabu itti dubbannaa jedhe. Soomni kun sadarkaa qaba. Ati soomattee jennaan soomanni kun sadarkaa qabaa jedhe. فضل الصوم, sadarkaa soomanaa. وغيره. Waan biraallee, kayrii biraallee jechuun, وغيره, waan soomanan ta'in jechuudha. في العشر الأول. في العشر الأول, kurnan duraa keessatti. Kurnan duraa tamaali? من ذو الحجة. Dhulhijjaa, saahiba hajjii tataate. Kurnan duraa ta saahiba hajjii taate, hujjaaja, naam. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال, ni jedhe: قال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbi ni jedhe: ما من أيام. ما من أيام, ما نافية, ما من أيام, guyyammaan tokkollee hin taane jedhe, guyyammaan takka. العمل الصالح فيها. العمل, dalagaan, الصالح, gaarii ka ta'e, فيها, isii keessatti. Guyyammaan tokkollee hin taane. العمل الصالح فيها, dalagammaan gaarii jedhama, wannuma gaarii jedhamu hunda, Qur'aana qaraate, nama wali araarsite, sadaqatte moo soomante moo, dalagammaan takkallee hin taane jedhe achi keessatti. فيها أحب إلى الله. Isii keessa أحب إلى الله, gama Rabbiitti jaalatamtuu tataate. من هذه الأيام. Guyyoowwan kana irra, guyyaan kurnan suni guyyaa jabdu. يعني Itti baana. أيام العشر. أيام, guyyoowwan kurnan sanii jedhe, العشر الأول dhulhijjaa. قالوا يا رسول الله. قالوا, ni jedha, يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii jedhanii. ولا الجهاد في سبيل الله؟ Sa jihaanni karaa Rabbii keessatti illee moo jedhanii. قال: قال, ni jedhe: ولا الجهاد في سبيل الله. Jihaadallee karaa Rabbii keessatti deemuun illee kurnan guyyaa san, kurnan duraa san hin gahu jedhe. Waan ajaa'iba, jihaadni illee. إلا رجل. Gurbaa yoo ta'e malee. إلا رجل خرج بنفسه. Gurbaan itti qixxaawu, إلا رجل خرج بنفسه, gurbaa lubbuu isaa qabatee bahe malee. وماله. Gurbaa horii isaallee akka jiru qabatee bahe malee, waan takkallee ka lafatti hin dhiibne. فلم يرجع من ذلك شيء. Qabeenya isaa qabee, lubbuu isaa qabee, yoo waa takkatti hin gandatti hin galle, hundi isaatu gubatee dhume, achitti dhume malee. Nama akkasiittu kurnan Zulhijjaa sani qixxaa malee dalagaa achi keessa gahee hin jirtu jedhee. رواه البخاري. Bukaaritu odeesse. باب هذا باب فضل صوم يوم العرفة. Sadarkaa guyyaa Arafaa soomanutti dubbannaa jedhe, guyyaa Arafa dhaabatan. فضل الصوم. Fadila sadarkaa soomanaa. يوم العرفة. Guyyaa Arafaa, sadarkaa soomana guyyaa Arafaatti dubbannaa jedhe. Guyyaa Arafaa sadarkaa soomanni guyyaa takkatti isanii qabu, naam. وعاشوراء. Ashuuraa jechuun Muharramii guyyaa kurnaffaallee, Muharramii dheengadda dabree, Muharram ji'a tokkoffaa san kurnaffaa isaa soomanuun illee. وتاسوعا. Ammallee Muharramii san guyyaa saglaffaallee soomanuun. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال, ni jedhe: سئل رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. سئل رسول الله إرجم ربي نقافتم. عن صوم يوم العرفة. صومنا قويا عرفة سن إرقافتم عرفة أجد عربة والبيت أجد داب سن وسقاف سن سون قويا سقلاف فاسن. قال نجد يكفر سنة الماضية. دلي برا دربتين مرة قاجري صومني قويا تكازو. يكفر سنة نها قاجر جنة ماضية جنة دبر ماضية والباقية جنة درانا رفت اللي جتو تدبرت تنفت اللي إسي نمر قاجر ربي دلي صومنا قويا تكتي سنة قويا سقلفا سنة. رواه مسلم. مسلم توديس. وعن ابن عباس رضي الله عنهما رب سلمين الرجال أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. صام يوم العاشوراء. صامني صومني جل يوم قيا عاشوراء جل قيا كرنفا محرم سن. وأمر بصيامه. أما اللي صومنا قيا كرنفا سن صوم اللي أجاجه. متفق عليه. بخاري مسلم دوديس. وعن أبي قتادة رضي الله عنه رب سر أجالته أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. سئل عن صوم. سئل نقافة عن صوم صومن الرا. واجبني واجب صومنا جهل. كاسونم ما تقول. جبه سما ماله صومنا واجبا ماله دركمني هنجر. كايو فيدا سنة كانت واجب نسجل تسيقو تمام سنة برباد يقول صدقة كيسالة واجب صدقة سنة برباد صومنا واجب عليه صومنا سنة صلاة واجب عليه صلاة سنة كنا ولي سيكمل بكا واجبا سيقو أجتنا. سئل عن صيام. نقافة ميجد. عن صيام يوم العاشوراء. صومنا قويا عاشوراء راني قافة مي. فقال نجد يكفر سنة الماضية. سنة الماضية سنة أما تجنة درب دلي جنة درب نمار أرماجي ربي ويا كرنا فاصل صومه. رواه مسلم. مسلم توديس. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال نجد قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. لئن بقيت يا ربي نهم بسجد يو جرات جدلال يو جرات لئن بقيت إلى قابل برا أفو ربي نجيس برا أفو يو برا أفو جاي أتوان برا أفو لين يجوني دندتا بيتا يا ربي برا أفو نجاي لأصومن التاسعة ويا سجل فالين تدا داجل ويا سجل كوراني صومن وني أما ويا سجل ويا عاشوراء تداني سجل كوران صومن جج. رواه مسلم. مسلم توديس أمر رسول الله نكم برسا إن مدو. بتكو حسابي ده. أكن متى إيجا سجل فالين أول جان كوران توكا فالين أول جان وتري كورو يهودان خلاف كورو جان أمر رسول الله برا دوفو يوكي eenyutu jimaata soomaneeru dhufe jaarti meemuna mo'ee halee soomantee jedhee hin sooman boru soomantaa jedhee hin sooman furi jedhee guyyaa 9 yookaan 10 kan jenne guyyaa 9ffaan soomanaa jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu akkasuma irraa fudhanna jechuudha. رواه مسلم. يو سجل فا يوكا كفان جنة بيتا يو ربي أتشين نجي ويا سجل فا ليت دا. نعم. باب الاستحباب. بابا كان جالتا ما تدوب بناجن. صوم 6 أيام. صوم أني قويا جها شوالي. من شوال. جا شوالي را قويا جا صومنو. Ji'uma Shawwaalii irraa oduu jiini sun hin hobbayini, osoo hin dhumini, jiini Shawwaalii ji'a hagam, guyyaa hagam qaba? 30 yookiin 29mi? Ati Shawwaalima irraa jahan san soomatu, soomanuu sadarkaa itti dubbannaa jedha. عن أبي أيوب رضي الله عنه. أبي أيوب الأنصاري ربي سر جالته. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال نجد. من صام رمضان. نمني رمضان صوم نجي رمضان. ثم أتبعه ستا. ثم إيغانو أتبعه خجله في ستا جهة. جهة خجله في إيغا صومنا رمضانات. من شوال. شوال الرّ. كان كصيام الدهر. بس أكنما أمتا صومنيتي جيني گویان جہاں قرآن یو باجس نے اگر جہاں تم گویان صدوما یو قرآن باجس نے ہو 300 دو 300 رت جہاں 300 رت جہاں تم ہوتا ہے کا 300 جہاں تم امتا تک کام رہے آکس نم آکسی صومنے جی ہر رگت یو دلت دھوندا ufittin dhiphisin shilingii kumallee yoo kennatte 10 kuma haga 10,000 kennattee ta'e jechuudha. Rabbiin akka fedhe 700 sii qaba. Atummaa herrega hin badin, yoo ati herrega badde si jalaa badaa beeka. Yoo ati tuu kennuu dhabaadhee fa jette balleeffatte. Walaa tubxiluu sadaqaatikum bilmanni wal azaa. Waan kennatte gara didittuma dhiisi, yoo akkana sii godhe illee qalbiin ta'e jette ah jedhe dhoofu irraa. Naam. رواه مسلم. مسلم تو ديسه. باب الاستحباب. بابا كان جالتا ما تو تدبنا. صوم يوم صوم الاثنين والخميس. صومنا اثنين وتاتاتي خميسة صومنا تدبنا. صدركا صومني وتاتا يوكان اثنين في خميسة صومنا تدبنا. نعم. عن أبي قتادة رضي الله عنه. آية. أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم. سئل عن صوم. سئل نقامة من صوم صوم الرّ. يوم الاثنين. ويا اثنين يوكا وتاتا يوكا مند. أفاني ورد الناس سنيو. سنيو. آية. أفان سنيو أفان وتاتا. آية. Ni dhoowwee jedhe soo ni gaafatanii jedhe soomana isiniina yookaan wixata yookaan tuste mande aya. Faqaala ni jedhe. ذلك يوم ولدت فيه. Guyyaan isiniinaa sun yookaan wixanni sun mandeen sun guyyaan keessatti dhalatamee jedhe. Rasuulli guyyaa kam dhalate? Isiniina dhalate. Isiniina ergamellee. Isiniina du'ellee. ويوم isin keessaa eenyu isiniin dhalate? Mee namni isiniin dhalate? Hin jirtanii? Isinitti himne guyyaa dhalatte? Alhada fa dhalattanii? Warri alhada fuutan dhugaa keessa alhada dhalattan. Abdiin kamisa dhalatte yeem halkan sanuu halkan kamisa akkasuma jedhe abdiin dhugama beeka akkasuma abdiin? Maal kamisaa mire kenni gaafuma san waan ajaa'iba namni beeku malee yoo akka tasaa ta'e malee guyyaan dhalatanillee guyyaan du'anillee rasuulli guyyaa isiniinaa dhalate guyyaa isiniinaa ergame guyyaa isiniinaa du'e. Amma namni maashaallah namni guyyaa dhalate kamisa dhalate namni guyyaa dhalate hin beekne ree gaafa fuudhuudhaan dhalate. Haatiin hin beekne gaaftu dhugaa keessa gaaftu rasuulli isiniina guyyaa an keessa dhalatamee jedhe. ويوم بعثت. ويوم قويا بعثت قويا أن إرجمل لجد قويا إن إرجمل لي قويا ثنينا قويا نك عجائباتي كم ببرد اللي ملا لقاف نشاط أرجتني وببرد هذا تلي قويا ملا لتني ما قويا لا تقبلا لا قالوا كن سنين تولي ما الجدي ببرد واقف برد فتولي دندن ما اللي قالوا يا قويا في دل تسلل نعم راحة وتسيدنا كما قال نعم. أنزل علي فيه. كتاب القرآن قالنا سان الرب فمن لي كتاب اللي قامني ندو اللي قافسن دعاء مو أجلس دعاء سان وهي ماني مري رسولي قاف كان دعاء جن دعاء مو دعاء اللي اثنين. رواه مسلم. مسلم توديسه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه آية أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال نجده تعرض الأعمال دلقان نمان ألف دمتيجي دلقان كانك باجنني موتما يروكم يركب أولغل نزيكم باجتا غنا دوما أمتاتيمي أما دلقا أتي أما هجتوني توان موتما ترباني غباسا غلچنيمي غباسني دلقان ilma namaa kuni ni fidamtii guyyaa kamii يوم الاثنين والخميس guyyaa ithniinaatiif khamiisa ol fuudhamtu dalagaan nama jidduu jara lamaatti sha'anaan yookaan waldhabbiin jirtu mee achuma eegaa hanga jarri araartu ol fuudhamtu. Sheexanni isinitti dabatee mataa namatti illee dhaabina. Shoorii isaati yoo afwan jettanii isin dide isaa kan rakkatu isin nama isin miidhe illee afwan jedhaan. Yoo inni dide eenyutu miidha? Isuma. Naam. فأحب أني جالنا جاي رسول الله عليه الصلاة والسلام. أن يعرض عملي دلقان كي أنافو إلى كبجان إساس ومن قبل أتيس قاب اثنين في خمسة وقا دلقان نما والفولم تاتي أتي صومنا وليني وأنا صائم أنا صومنا تاتي. رواه الترمذي وقال حديث حسن حسن جد حديثني. ورواه مسلم نوديسي بغير ذكر الصوم صوم دبته ملت. وعن عائشة رضي الله عنها قالت نجد كان رسول الله اللهم صل على محمد وسلم كما ربي نتهي يتحرى حمل تأجر مالي جي مكيسة تلي ويا سدي سومن أفتك حمل تأجر مال حمل خميسة في سنين الركة أولو يتحرى صوم الاثنين صوم الاثنين صوم ويتاتا حمل تأجر والخميس كخميس الليل مالي هرجيجا كيسا گویا سدي كمفرنا اولا فجري گویا يو ايام البيد اللي يوكنا گویا جا كيسا اللي گویا سدي اولو فته كم غدا خميسار اسنين رك اولفتو غدا. نعم. رواه الترمذي وقال حديث حسن حسن يجي لو ان خميس اولي اثنين بدت خميس اولي خميس بدت اثنين اكس اولا اكس حامل يجي سديو سومن كلته. نعم. باب الاستحباب بابا كان جالك ما تدبنا صوم 3 أيام صوم قيا سديه صومن جاء كيس جاء وندا كيس قيا سديه صومن جالك ما تدبنا من كل شهر وفما جاء الرا قيا سديه صومن أتي صومن كان أفللين جفته غير ربي ترياتو والأفضل irra caalaan ammoo soomana kana ka sooman guyyaa ja'a keessa guyyaa sadii irra caalaani. والأفضل صومها soomanni isii kan irra caalu yeroo kam ooluutu irra caala في الأيام البيض guyyaa addeessaa guyyaan addeessaa jiini yoom addaata guyyaa 13ffaa jiini bahee 14ffaa 15ffaa irra jaalatamaan guyyaa sanii jedhe. وهي إسين سني 13 13 ويا كدني صدفة و14 كدني أرففة و15 ويا كدني شنفة جالة ماي. وقيل نجد أمين 12 قيل تلي كدني لما فار اللي جدام و13 ويا كدني صدفة اللي جدام و14 كدني أرففة اللي جدام. والصحيح صحيح دبي أمو الأول والصحيح المشهور بكمالي هو الأول كدراسة كدا صدفة كدا أرففة كدا شنفة يوسن. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال نجده أوصاني خليلي أوصاني نادامي جده خليلي جالل لكي خليلي بثلاث واسدين آدامي جده جالل لكي نمنا كبا هريرة حديث وديسن جرومي gaazexanya ajaa'ibaa Awsaanii naa dhaame khaliili jaalalleen kiyya waa sadi naa dhaame jedhu waan sadiin tan isinillee qabatuu qabdan. Atilis dadhabdan sadiin abbaa Hureeraati rasuulli dhaame. Jabeessitanii qabatuu qabdan haga guyyaa Rabbiin addunyaa tan irraa isin godaansuutitti. Naam, waa sadi naa dhaami jedhe. Uduu hadiisa dila kana himu sadiin keessaa laaftuu qabate Abbaa Hureeraa. Haaya. صيام 3 أيام. Soomana guyyaa sadihii jedhe ji'a keessatti. Laal sin dhibullee beek. Guyyaa sadihii ji'a keessa soomanu. من كل شهر. Ufuma ji'aa irraa. Tun salphu. Yoo kamisaa fi isiniina soomte itti gaaf dadhabdu jira beek. Yoo kamisaaf isiniina illee hin soomane itti dadhabbi sin dhufu. Ji'a keessaa kam soomaati? 8 dadhabuufa dandeenya. Ta duraan rasuulli yeroo duraa namaa dhaamu ji'a keessa guyyama 3 soomii jedhee. Sin dhibdullee ati nama amata soomaaru jechuudha. وركعتي الضحى. Rakaa lamaa duhaa. Waan jabdu tunillee. Rakama lama guddoon 8 mi rakaa 8. Rakama lamaa duhaa naa dhaamee jedhe. وأن أوتر. Awwitirii godhuullee naa dhaamee jedhe. قبل أن أنام. Ishaa matattee salaattee sadtattee ofirra buufattee rafte. Sinni ofirraa rafaa bule. Inni hadiisa dila kan haffaze martee halkan dhaabataa bulu. Nama hirribni itti guddatu beektaa. Galgaluma ishaa itti salaattee sun sadii tattee witirii gootee ofirraa calaw. Zabana kana Facebook inni nutti hin dhiisu eessaa rafna jedhe. Waa sadii kan ati sadii tana qabattee innaan salphallee haffallillee isniina kamisaa yoo mara sooma jettee hefiif gootee dadhabdee booda gaaf jaartifa dadhabdaa beektaa. Namni amma kamisaaf isin oofee inni hara ni dadhaba. Sadiin tana ji'atti guyyaa sadii ofirraa dhooftee duhaa tantee lama salaattee halkan galgala witirii sadi sa'oo salaatte. Tana sadiin naa dhaame jaalallee kiyyaa jedhe. Yoo feet akka itti taate. Dhooftee biraa kutta. Ati ji'a amata soomatte jechuudha. Duhaa mas dhuftu darsi kuttu rakaa lamaan ta'e irra buuftee duhaa niyyattee halkan illee ishaa hin booda rakaa sadii tattee salaattee ofirra haq jedhaa kun sammuu kan kee qulqulluu kaata. آمين. Maa gisee darsi fadhutu ooma yeroo sanii bira yeroo maanu sani. آمين. من كل شهر كان. يوم تكا كيسا صومتما guyyaa kana guyyaa 20 14 15. Yoo feete achirra oolfadhu. Yookaan yoo San dura jaalatamaa yoo feete isniina ooli kamisaa gamtu jira ji'a keessa afurimi. Sulataa gamtu afurimi. Tana keessa kamisa ooli wixatara dabarsi kamisa ooli ammallee kamisa wixata dabarsi wixata dabarsi kamisa isniina soom sadiin fixatte jechuudha yoo feete. Steppiin darbaa feete sadiin tattee guuttadhu akkasii yoo feete. Ka amma ji'a kun wanni inni xiqqoo nama guyyaa kana irraanfatama. Yoo arraanfatte ati akkuma si hayyamu ati ji'a keessa oolan yookiin akkuma faranjii ka qabatte kana laali yoo ji'a kana keessa 13 14 soomte ka faranjii 13 14 wajjin marra tokko keessatti yoo lama deema akkasi qabadhu yoo kunillee si dibe. Sooman guyyuma sadi sooman ati ji'a tokko keessa. Guyyuma sadi soomadhu si laaffisi eeggadhu ati nama amata soomane jechuudha. متفق عليه. Yoo feete juma keessatti guyyaatti soom yoo feete ammoo 13ffaa 4ffaa 5ffaa sooman irra bareenni sani ammoo ati yoo feete juma keessa guyyaa sadii laakkadhu guyyama feete yookiin 10ffaa 11ffaa 12ffaa 13ffaa 14ffaa akkuma feete sooman saduma sooman guyyaa dhooggaa tokko callaa irraa gore ji'uma hunda ji'a kanallee sadi soomanta ji'a itti aanullee sadi soomanta ganna guutuu waan ji'a soomanni karaa soomanni beekamaa mi amma ati ji'a guutuu ji'a 12 keessa ati guyyaa sadii sabtee ma soomanta naa Dirqama walitti dhaabuun qabdu. Yoo guyyaa dirqama wanni walitti dhaab jedhu hin jirtu. متفق عليه. Bukaari Muslim tootees. وبالله التوفيق. Akkuma namni kanama keessa kaa'u rabbumaa jedhe. Meeyaa.